Asii agandaa ifumaa godhattee, ifumaa gochee, ifumaa kuttee sana na qofaa miti, namni hundi akka barbaadu waraabe. Garuu asuun nama naaf isin wali dhiyaannuuni. Tigistii takka naa Inna godhe waan si viidiyoo jaallattu sana. sitti aarte kan Qoy namni kan nama inni dubbadha, inni jaallatu. dubbadha, inni dubbadha, inni dubbadha ati jedha. Akka fiidicha sana kan delete godhuuf, akkaan private godhuuf waan barbaadu tigistii barreessitu godhuu hin danda'an. San qoosaaf hin barreessi. Garuu san booda wanni isin godhaa bulte anama dubbachuun barbaadu waan hedduudha. Sanuu deebisaa deebisee an guyyaa takka hin deebisne. Viidiyoo san qofa Dabbaan baay'ee. Ammoo dabbaan qoy qoy kalaayii biidhaa yoo ta'e Fatee haati mana kiyya dhuftee turte. Mana kiyya yaa dhuftee turte. Namni hamtuu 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 asuraa dubbate hin jiru. Qoy qoy. Fanii goone, agendaa goone, ijoollee roseeltee taphanne, Yaa qophallee mana dabbaan olii finne kiyya kunne bakka. waan isii sitti aarte sitti hima. Nuti narraa qabadhu. Natti ni mina ishii natti himtu ati. Waa'ee Maal si sitti galche? hima, waa'ee waa'ee Ati baakeen. ati Waa'ee asuudha. sitti hima. Ee Ati asuudha. asuudha. Anii fi isii jaarsi keenya waan takka ta'eef nuti tokko. Wallaahi nuti tokko. Waggaa macaashaa. Ee jaartii chaachaati yaa. Sitti himaa, dhaggeeffadhu. Asuun wanni sii sitti aarte kan qubna gara gizee deebinu Oromoo namni nama jaallatuuf namatti dhiyaatutti ni aara. Amma dabbaan maali asuu har'a nu badde waan isii sitti aarte. Ani amma kaleessa jechuudha qabameen ture. Okay, bakka qabameen ture asumatti dhaabe. Innaa booda na gaafatta isa. Kazzaan laal takka takkaan viidiyoon na qaqqabe. Warrummaan naa wajjin nyaatanii har'a waggaa 6, waggaa 7 naa wajjin turan kun, laal wanni nama aarsu gaa bakka kana. Warrummaan waggaa 6, waggaa 7 waliin jirra. Waliin waa meeqa dabarsine, waliin waa meeqa goone, warabbal kaaba walii rakkoo meeqa dabarsine. Silaa laal qabamuun koo kijiba ta'e, dhugaasa ta'u kijibasa ta'u, hiriyyaan kee gamanaa kee shaffanuu qabdiimi live irra taa'anii. Okay? Namni Waan bakka biraan namni hin galtu gaafatee waa'ee adii malee. sittiin himaa, sittiin himaa, dhaggeeffadhu, adabadhu. Laal nama miira konatti kutu hin jaalladhu jabbaan. Gizee akkas jedhanu maaliifin itti aare? Waan hiriyyaa hiriyoota kiyya ta'aniif, wajjin nyaannee dhugneef itti aare. Ta'anii Messenger naa bilbili ala tokko jedhanii na hamatan. Baalagee nu shororkeessiti jedhan. Silaa kijibee kijiba kiyyaa wajjin na sataran. Ijoolleen biyya Arabaa akkana jibbituuf torbaan kana shoqqolii shoqqolataan jiraami. Sanatti dhiigni jaraa dhaabbatee ijoollummaan na beekan Kaayiroo keessaa nama meeqan na hamataa ture live irratti. Si galee maal itti aaran qaba amma? Ija jaraa atuun arguu dhiise natti tola. Si galee maaliif asuun sitti aarte? Akanaaf nama jaallatanitti hinuma aaranii jechuudha. Sitti aartee bakka afoonaan illaa jedhiin akkaabbanii akkaabdee. Yaa Cilfaa. dabbaa. Amma buutii seen siltee kuta kamee dubbii silteen bareedu baay'ee. Wallahi dubbii silteen bareedu, Oromoo kanuma dhageeffadha. Amma bakka isin irraa kaaftee fi bakka isin itti dhaabdeessu tokkollee kun galle. Silteen akkanumatti haasofti baay'ee, Oromoo miti waan taateef. Laali nama namni nama jaallatutti aaraa jechuu kooti laali. Galee paastaa. Namni nama jaallatutti aaraa. Cuqqaaltee gubbaa teessee aaraa jetti. Yaa, si galee Okay, ayyee. Okay. Namni qo'ee qo'ee sitti hima. Namni jechuudha aangoon ana qaba ishii. Namni follow godhaanii namicha cilfaa kana, paastaa kana. Follow godhaanii Oromoo. In namni jechuudha si galee nama jaallatutti ni aaraa. Sitti aarte bakka kalaas. Afoola afootu yoo asuun jechisiisne ati yoomuu milkooftu kana booda. Yaa. Okay, amma si gaala. Ee wallahi dabbaan rabbitti si dhiifadhe. Okay, ana nan Qoy dubbadha. qoy. Dabbaan ayee ayee qoy. Gisa qoobsi Qoy gaayee. asuuti. Gisa ka qoy gaa oobsi. Ayyee. An Dubbadhu. dabbaan akka feete naan jahi. Waan feete illee naan jahi. Suuraa kayyallee akka feete fayyadami. Feetu galabbatti naan rabsi. Waan feete naan jahi, ani dhimmi waa'ee kiyyaa ka kophatti na boochisu dhufuu danda'a. Ani ilma namaati, namni rakkatu jira, dhiphatu jira, rakkoo hunda namatti dhaga'amuu jira. Gaafa nan gabbahee boohee yookaan namaa wajjin wal lolee waanuma tokko godheehu suuraa kiyyaa siifillee warrootaan akka kan keetii fakkeenya hundi isaaniitu fakkaattuun akka keetillee jechuu. Gaafa na waan tokko rakkoon takka na mudatte namoota waan duraan dabreeni nama duraan wajji yaani waan nama duraan dabre san fuutanii suuraa isaa fayyadamtanii akka ittiin fayyadamne ana akka feetan na godhaa. Badii tiyyaan namni biraa qaxxaamuu, namni biraa tuqamuu hin jaaladhu. Dhugaa wallahi ani rabbittiin boo'ee si himadhe. Namuma akka waa'ee karaa kiyyaa qofti ana silaa kophaa kiyyaa yoom ana boo'eemi boo'icha kiyyaa saniin waan feete yoo naa goote har'a sitti naaru, waan feete yoo na rabsitellee anatu boohe waan ta'eef. Garuu sababaa kiyyaatiif namni biraa maaliif dubbifamaa? Si galee namni biraa maaliif tuqamaa yaada jiru kanuma waan biraatiif sitti naarree afooyinaan illaahi. Qoy, amma gaafii takkaan si gaafadha. Mee ati amma sambuusaa dira kana eenyuuf goota? Mee jaarsan qabdu, ilmoon qabdu, eenyuun Ani freezeran kaachuu deema dabbaal guyya sambuusaa eefa soomanii seene gisa takka qofan godhee godheetiin freezera kaadhaan. Ah, tallaa jechuudha. Freezera kaayetiin firii shan shan firii jaha. Namni message natti ergaaru. Bakka sitti bareedu dabbaal walaa natti bareedaa qaban. Maal isaa funyaan isaa battee asii ka'ee Suudaanii fi Dubaayin waan qabatee jiru fakkaata bal'inni isaa. Hidhiin isaa bal'inni isaa Ameerikaa fi Kaanaadaa waan qabatee jiru fakkaata. Subhanallah. Mataan isaa Afrikaa guutuu qabate fakkaata. Follow godhaa jii kaasi fiiriisi mee mee uummanummaan kun si jaallatu 1000 galchu follow kana facaasii ilaala wallahi. Follow 1000 ishee nama na jaallatu. Wii Oromoon. Maarree Naajeeriyaa fakkaata ta'e rifeensi isaa Allah subhanallah. Follow follow 1000 gaa maqaa kiyyaan Oromoo ko የኔ ቅመሞች ቅመሞቼ dhalaaf Guys, follow godhaa خلاص. Baaldii kana jedha baaldiidha barni dafa dafa paastaa paastaayyee si yaade garuu ijji kee maaliif akkana ija adurree fakkaattee xixiqqaatti? Ijji kee xixiqqoodha immoo Turki deemii hojjechiifadhu si gargaarra. Dafaa ka guys Oromoo dafaa ka ishi 500 guutaa follow yalla 500 nama 500 dabbal kiissi godhu. Godheeffatu Oromoo seenaa galmeessitu. Viidiyoo raabbadha Oromoo maxammaxiyaa. Oromoo viidiyoo kaameraa irra haadha, let's go. Yaa yaa fatii maraattu jette yaa 500 gale gale dabbal na dhungadhu si dhungadha. Ishi. 1000 galchan warra balgabaa si nu godha. Ayye yalla 1000 galchaa viidiyoo waraabbattanii viidiyoo viral ajaa'ibaa isinii ba'a yalla. Dafa asuu nama 1200 si ilaalaa jira mashaallaa fammaste. 300, oh my God. Warra Guys, tap tap naa godhaa fatu tap tap 50,000 Warra gaa. follow godhe. Warra follow back mana irraa qabu maqaa yaameetiin follow back deebisaa. Itti mufete. Wai wallahi isin deebisa hundi Ayyee keessan. Ayyee 500 follow follow 512 irra jira yalla let's go adeemnu Oromoo adeemnu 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 adeemu wayne deema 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 barakaa shaanxaa kiyya kanaan isin qabeera dafa daddafa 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 shaanxaa kiyya jala ciisa.